Hayyee oduu gammachiisaadha. Wantichi beeksisichi karaa miidiyaa dhuunfaatiin illee baay'ee gammachiisaadha. Karaa miidiyaa dhuunfaa nama dhuunfaatiin yoo dhufellee qaamni kun qaama achi keessa yookaan immoo imbaasii Suudi Arabiyaa bakka sana biiroo sana keessa nama dalagu natti fakkaata. I think maal jedha beeksisichi beeksisa jiraattota magaalaa Riyaadii fi naannawa Riyaad hundi keessanuu namoonni paaspoortii haaromfame of harkaa qabdan gara biyya galuu barbaadanii iqaama baafachuu fi kan hin dandeenye karaa imbaasii qaamaan dhihaatanii koppii paaspoortii keessanii kennitanii galuu dandeessu jedha. Namoonni mana xalabaa baddanii ziyaaraa dhuftanii baddanii baharaan dhuftanii paaspoortii kan of harkaa hin qabne yeroo dhihootti ni banama. Yeroo ni baname isin beeksifnaa jedha. Kana paaspoortii of harkaa qabdanii carraa kanatti fayyadama. Hanga ammaatti nama 2,000 ol kara biyyaa deebi'aniiru jedha. Imbaasii Riyaad haa galatoomu hojiitti jirani ishee kan daa'immaniis ni qajeelfama. Alhamdulillah. Kan nuti yamma yoona iyyaa jirru waa'ee kan daa'immaniiti. Kan daa'immaniis ni qajeelfama akka karaa dallaalaatiin nuti isiniif fita jedhanii isin hin gowwoomsine of eeggannoo godhaa jedhanii kun silumaayyuu waa'ee dallaalaa kana of eeggannoo godhaa jennee yeroo hunda iyyaatu jirra. Waraqaan lisbaasii kan lisbaasiitti baafatanu riyaala 450 kan ammoo hinima beennaa haa ta'uuti. Yeroo wanni akkana gadhiifamu carraa kanatti fayyadamee wannan gaafachuu barbaade qaama kanaan namni kun yookaan nama achi keessa kan dalagu imbaasii Suudi Arabiyaa kana keessa biiroo sana kan dalagu na fakkaata. I think carraa kanatti fayyadamee wannan gaafadhu nutillee baay'inaan biyya Suudi Arabiyaa kana keessatti jechuudha warra iqaamaa hin qabnetti baay'eedha macuulatti baay'eedha oolmaan beenya kana. Kanaafuu nutillee wanni isin gaafannu warri iqaamaa hin qabne warri majoolli wanni nuti isin gaafannu akkuma duraanii carraa paaspoortii baafachuu arganne paaspoortii baafanne nutillee akkuma nama tokkootti jechuudha dalagachuudhaaf biyya tokko keessatti seera qabeessaan jiraachuu barbaanna waan ta'eef akka nuti paaspoortii baafanne biyya namaa kana keessatti seera qabeessaan akka nuti jiraannu kanaafuu hadiraa nuufillee karra saqaa akkuma armaan dura maqaan namoota hedduu kan galmaa'ee kabaafatas jira kan immoo wanni sun karoorri sun adda citee kan fas jira jechuudha waa'ee galmee paaspoortii baafachuu kana keessatti walumaan quba qabna. Kanaafuu nuufillee akka wanni kun ilaalcha keessa galfamee akka paaspoortii baafannuu fi halli akka yookaan immoo xariiqa yookaan karaa akka nuti paaspoortii baafannee biyya kana keessatti akka abbaa iqaamaa taanee yookaan immoo eeyyama biyya kanaa baafannee akka nuti jiraannu gamanumaan immoo isin gaafadha. Haa ta'u malee immoo abbaan beeksisa kana godhee nama dhuunfaadha. Garuu immoo gara miidiyaa kan kee dhuunfaa irratti poost gochuurra otoo gara miidiyaa mootummaa imbaasii Suudi Arabiyaa irratti otoo poost goote baay'ee natti tola. Maaliif namni irra caalatti waan achirratti hojjetamu yookaan immoo waan gara miidiyaa mootummaa irratti poostaa ame kanayyee hedduu amanasi yookaan hedduu fudhata waan jedhuun si hubachiisuu barbaade. Haa ta'u malee immoo beeksisni ati goote kun waan baay'ee itti nama gammachiisuu fi kan abdii namatti horuudha. Kanaafuu buleessa kiyya nuuf galatoomi waan kana maxxansuu keetti garuu immoo xiqqoo otoo gara miidiyaa mootummaatiin maxxansitee baay'ee nutti tola. Haa ta'u malee gaafii kan kootii fi wanni kan koo kana akka ilaalcha keessa nuu galchitanu waa'ee uummata majuula biyya Suudi Arabiyaa kana keessa jiran akka jara paaspoortii baafatanu haala akka nuuf mijeessitanu isin gaafanna. Ijoollee Saawudi Arabiyaa jirtanii akkasuma warroonni Saawudi Arabiyaa keessa jirtan namoonni paaspoortii hin qabne akkasuma iqaamaa hin qabne kan kafiila jalaa baddanii jirtan beeksisni ammallee ba'ee jira. Akkuma obboleetti keenya jedhu beeksisni ijoolleen xalabaadhaa baddanii akkasuma immoo baharatiin dhuftanii paaspoortii fi iqaamaa keessanii of harkaa qabdanii galuu hin dandeessan gara biyyaa kan baafattanii haaromsiifattanii jechuudha. Warroonni jalaa baddanii haaromsiifattanii gara biyyaa galtanii deebi'uu hin dandeessu jedhameera.
Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo sinillee baga nagaa taatan baga jiraattan sin jecha egaa hordoftoota kiyyaa warroonni mana kanaaf immoo haaraa taatanii subscribe gochuudhaanii gara YouTube keenyatti dabalamaa sin jechuu barbaada ittaan sudhaan immoo akkuma obboleessi keenya isin beeksisetti oduu gammachiisatti ijoolleen ala baddanii jirtanii warroonni iqaamaa haarawaa baafattan karaa biyyaa galuu dandeessanii amma yeroon illee yeroo galmaatati galtanii biyya keessan daawwattanii deebi'uu dandeessanii jechuudha warri qaamaa qabdanii jechuudha akkasuma immoo warroonni hin qabnellee ijoollee baay'ee galchaa jira gara ijoollee baay'eedha gara 2000 fi humaa galchaa jira jechuudha gisee tokkichatti kan galaa jiranii kanaaf baga gammaddanii sin jechaa jira hundumti keessaniyyuu baga gammaddanii wanna kanatti fayyadamaa akkasuma ijoolleen kafiila jalaa baddanii ala jirtanii paaspoortii keessan baafattanii jechuudha yeroo gabaabaa keessatti gara biyyaa galuu yoo barbaaddanii daftanii itti fayyadamuu qabdu jechuudha wanta kanatti dafaati fayyadamaa dhugaa seera bareedduu isinii baase jechuudha itti fayyadamaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf garuu ijoolleen karaan cufamee karaan akkas ta'ee maal jettanii haasoftan karaan hin cufamne sijjammar ijoolleen paaspoortii fi qaamaan qabneeyyuu akka baafattaniif ji'a jaallee durallee ji'a jaasnii kenneera ammallee ji'a jaarratti dabalee jira jechuudha isiniif himeetiin jiraanillee jechuudha ji'a jahaan boodatti yookiin immoo cufuu danda'a yookiin rakkin isinirra gahuu danda'a hin beekamu jechuudha warri iqaamaa fi paaspoortiin keessanii iqaamaa keessanii bakka mana kafiilaa yookiin mana koontiraataa itti gattanii baatan hojjisiifachuu dandeessu jechuudha akkuma kun warra Dubaayii san jechuudha isinii galee maaliif mootummaan waan haarawaa baasee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee bareedadha kun maaliif hojjisiifattee biyya kee galtee deebi'uu hin dandeessa jechuudha ijoolleen baddanii hojjetanillee yoo jiraattanii jechuudha na galtanii biyya keessan agartanii deebitanii firiidamiidhaan hojjechuu hin dandeessanii akkasuma immoo akkuma warra Dubaayii sanitti illee firiidamiidhaan erga iqaamaa kee baafattee hojjisiifachuu dandeessaa jechuudha hojjechuu dandeessaa waan dhuunfaa si dandeessisiisu wayi hojjechuu dandeessi jammar mana madaametillee yoo galu jette erga waraqaa eenyummaa keetti hojjisiifattee dhuunfaa keetitti illee baatee hojjetachuu hin dandeessaa jechuudha kan immoo seera mootummaan baasidha isinii galee kanaaf ijoolleen hin baafannellee baafadha ijoolleen baafachaa jiranii jechuudha garuu qarshii isaa hanga bahuun hin beekne yeroo baay'ee nan gaafadhan jedha gaafadhee tammee isiniif ifa godha wanta qaaman kun ittiin bahu kan shamarraallee kan dhiiraallee garagara jechaa jiranii gammaatti tokkooma jechaa jiran garagara lachuu gaafadhee tanan viidiyoodhaan isinii hojjedhee isinii deebisa jechuudha warri immoo baafachuu barbaadan baafadhaati fataa jedhaati hojjedhaaf irraa isiniin jedha garuu qarshii hanga bahuun hin beeku jechuudha malee mootummichi gallakkisee jira yeroo lammataatiif gallakkisee jira akka baafattanii akka waraqaa keessan baafattanii barbaadan biyya galtanii deebi'uu hin dandeessa gaafa waraqaa kee baafatte jechuudha sii galte yookiin immoo dhuunfaa keetitti mana madaamii yoo galu jette waan barbaadde hojjechuu hin dandeessa waraqaa baafannaan kanaaf itti fayyadamaa isin jira ijoollee Saawud Arabiyaa jirtanii akkuma ijoollee Dubaayii itti fayyadamtanii fataa jettanii isinillee jiraachuu qabdu mootummaan keenya waan baay'ee bareeda ta'e nu baase jechuudha galatuun mootummaa Saawudii waan bareeddu isinii baase itti fayyadamaa warri ala jirtanii nuti warra xarabaa jirru immoo karaa biyyaas isin jalaa galla warri dhufuu barbaadan immoo koottaa nuti immoo isin jalaa galla jechuudha bakka gasin lakkisna anama xiqqumannaa fi gadasni lakkisa bakka kiyya kana koottati bu'a anillee gadasni lakkisu gadi Saawud Arabiyaa annaa dhufeen daawwadha malee hojiidhaaf hin dhufammaan booda Saawud Arabiyaan kalaas nageera garuu dhufeen daawwadha maaliif Saawud Arabiyaan bakka hin jiraame nan jaaladha biyyatti jijjiirama argadhe waan ta'eef kanaaf koottaa isin jalaa gallaa isinis bakka kana bu'aatti itti fayyadamaa isin jechuu barbaada hordoftoota hiyyaa akkasuma ijoolleen ala jirtan wanta kanatti fayyadamaa isin jechuu barbaade tananii waan biraati miti isin jedha እና akkasuma ka warroonni immoo mana kanaafillee haarawaa taatanii subscribe gochuudhaanii koottaa maatii keenya ta'anitti dabalamaa isin jaa akkasuma immoo ijoolleen gaafii qabdanis ta'ee waan barbaadan komentii jalatti
nagaafachuu hin dandeessu siniin jedhashi ani siniin jaaladha siniin kabajaa hunda keessaniyyuu bakka jirtanitti waaqayyo isin hojii haa ta'uu jabaadhaa abdiin kutinaati waan hojjettan tokkotti kutannoo godhadhaati hojjetadhaa isiniin jedha waaqayyo immoo nu gargaaru hunduma keenya isiniin jedha jabaadhaa faatochee koo qinammochii koo fiqiroochii koo jarri akkasi turtii gaarii viidiyoo biraa walitti deemnetti